beekamoo biyyi teenya waggoottan baay'eedhaan hiyyummaa fi gadadoo gara garaa keessa turte. Hiyyummaaf gadadoo kana keessaa immoo hoggansa isii jijjiirama kana utubee biyya kana gara badhaadhinaatti ceesisu barbaachisa. Isa kanaaf immoo hoggansa akkanaa argachuu kennan waggoottan sadan darban kana keessatti keessattuu jijjiirama addaa gama wabii nyaataa midhaan nyaatattiin if danda'uu fi midhaan nyaataa bira if danda'uu qofa doontaanii galmoota qonnaan qabame afran kana galmaan geessuu keessatti isa bira dabarree gara alergeetitti yookaan hagga qamadii biyya alaatitti ekispoortii gochuu biyya keessatti oomishuu bira dabarree biyya alaatitti ekispoortii gochuu danda'uu kennan akka biyyaatitti kun jijjiirama guddaadha, injifannoo guddaadha. Injifannoon kun ammoo sadarkaa biyyaa bira darbee akka addunyaatitti badhaasa kana hooggantoota muraasatu akka addunyaatti argate. Isa kana ammoo sadarkaa biyya keenyatti muummichi ministeeraa keenya badhaasa kana argatu kanaan maqaa biyyaa mataa kan itti ol qabachiise biyya bira darbee akka addunyaatitti Itoophiyaan badhaasa kana fudhatuun Itoophiyaan duraan hiikni isii biyya hiyyeetti yoo itti jedhamu dikshinarii irratti Itoophiyaadhaan fakkeenyi fudhatama jechuudha. Waa'ee hiyyummaa yoo takaasan Itoophiyaa fakkeenya isiin fudhatanii hiyyummaa kana ammoo namatu jijjiiree maqaa kana sirreessa. Jijjiirama maqaa kanaa kana keessattii fi miira nutti dhaga'ame baay'ee waan moraalii namaa kennuu fi waan hamilee guddaa namaa ta'u waan ta'eef isa kana ammoo kan guyyaa tokko qofa badhaafamnee hafnu qofa doontaanii badhaasa itti aanuufis kanaa ol badhaasa akka addunyaatti qophaa'u baay'ee isaa ganaa kanaa ol fudhachuu nama danda'u muummichi ministeeraa kenna biyya bakka buune nutis ammoo karoora isaan baasan karoora mootummaan keenya baasee gadi buuse kan ammoo kan dhufuu danda'u isaan badhaafamuuf ammoo qaami caasan hoggansi sadarkaan jiru sadarkaa dhakaati yoo xiiqidhaan hojjennee isaan kana utumlee dakarratti hojiin kun hojjetame qofa kan jijjiiramni kun dhufuu danda'u waan ta'eef nutis akka nama tokkootitti jijjiirama kana utubuudhaaf halkanii guyyaa xiiqidhaan hojjechaa jirra. Kanaa olillee ammoo hojjennee keessaa bahuu akka dandeenyu kanaa ol badhaasa biraatiif illee qopheessuu akka dandeenyu kan gama kiyyaan baay'ee natti dhagaamee jira, baay'ee itti gammadee jira, baay'ee itti boonne. Badhaasni muummeen ministeera keenyaa akka biyyatti argate kuni kan dur caala nu raffisne ta'uu isaati jechuudha. Kan dur caala uummata keenya raffisnee fi tarii uummanni biyya tanaa uummanni Itoophiyaa halkanii fi guyyaa hojjete. Badhaafamuuf qofa osoo hin ta'in jijjiiramuuf jechuudha. Jijjiirama akka biyyatti jiru kana lafa qabsiisuuf itti fufiinsa akka qabaatuuf hojjechuuf uummanni Itoophiyaa yookiin uummanni biyya keenyaatii fi hooggansi jijjiiramaa kunillee halkanii fi guyyaa buqannaa takka malee kana caala jijjiirama kana caalaa finnee jijjiirama fakkeenyummaa qabu kan deeggaramtu osoo hin ta'in kan namaan deeggartu fiduuf qophii. Badhaasa Piraayim Ministeeriin keenya argatan idila addunyaarraa nyaatan akkanatti badhaasa argachuun baay'een itti boona, baay'een itti gammadaa jechuudha. Sababni isaa waan hedduu kaasuu dandeenya. Egaa armaan duratti miidhaan nuu keessa turre keessattuu iyyuu misooman illee ta'ee diinagdeedhan illee ta'ee hawaasummaadhaan miidhaa hammaataa keessa turre jirra jechuudha. Haa ta'uuti ammatti garuu iyyuu hawaasni keenya bal'aan, uummanni keenya bal'aan miti nyaatan of danda'ee kallattii hundumaan jijjiiramni mul'ataa jiru kun jijjiirama gammachuu kana jedhameetoo kan hin laallamneedha jechuudha. Kanaaf kana qofaa miti kan na hafu hawaasni keenya bal'aa of duubaa qabna, uummata bal'aa of duubaa qabna, uummanni bal'aan of duubaa qabnu kun diinagdee isaa guddifachuudhaan, misooma isaa bal'ifachuudhaan hawaasa guutuu kunuunfatee, hawaasa guutuu hammataa kan ta'e, danuu kan ta'e nu duuba jiru kun misooma ariifachiisaa inishiyeetivii garaagaraa karaa guutuudhaan itti fayyadamuudhaan badhaasa kana daran kan caalu kana qofaa miti. Piraayim Ministeeriin keenya badhaasa kan argataa ture, nageenyaan argataa ture, daran kan caalu immoo ganaa argataa jechuudha. Kana qofaa miti. Yoo kuni argatamu kan danda'u immoo yoo maal ta'edha? Uummata hawaasa keenya bal'aa yoo kakaasnee karaa guutuudhaan fayyadamummaa mirkaneessaa deemnedha jechuudha. Egaa gara fuulduraatti wanni nurraa eegamu keessattuu iyyuu humni nu duubaa qabnu humna ho'aadha. Dargaggoota bal'aa qabna, hawaasa keenya bal'aa qabna, qabeenya guddaa qabna, diinagdee bal'aa qabna. Isa kana hundumaayyuu duguuganii hawaasni keenya akka itti fayyadamu kallattii garaagaraatiin hubannoo bal'aa kennuufii qabna. Qabeenya isaanii kana kunuunsanii akkamitti ceesisuu akka danda'an, dhaloota dhufuuf akkamitti dabarsuu akka qaban kana gaafa jennu diinagdee bal'aa qabnu kana itti hojjetanii gara bu'a qabeessatti, gara industiriitti akkamitti ce'uu akka qaban uummata keenya sirriitti dhandhamsiisuu qabna.
initiative wan keenya lafa qabsiisuu qabna initiative qamadii qofaa miti akka godina baaletti kan lafa qabsiisuu qabnu heddutu jira kan beelladaa fudhatu dandeenya loondiqaa loomsuu fudhachuu dandeenya lukkuu fudhachuu dandeenya tarii badhaafamuu qofaan itti gammaduu osoo hin ta'in uummanni Itoophiyaa kuni kana dura sirnoota tarii keessatti uummata deeggarsa garaagaraatiin deeggaramaa tureedha. Har'a garuu midhaan nyaataatiin of danda'ee hojii misooma keenyaa lafa qabatee hojii misoomaa qofaa miti initiatiiviin akka mootummaatti gadi bu'ee sun jechuudha. Lafarratti hojjetamee lafarratti bu'aa buusee jijjiiramaa fi bu'aa uummata keenyaa galmeessee bu'aa uummata keenyaa galmeessuu bira taree jaalatamaa fi kabajamaa muummeen ministeera keenyaa sadarkaa badhaasatti gahuun isaa uummata Itoophiyaatiif uummata Oromootiif hiika bal'aa fi hiika guddaa kan qabuu fi gammachuun isaa akka salphaa kanatti ibsuun nuti diqqaatullee ammas kana caala. Kana dura moobeelii nageenyaa badhaafamee jira. Tarii amma immoo uummanni keenya midhaan nyaataatiin of danda'e beela keessaa bahee jijjiirama afaaniin haasofne san hojiin yookiin immoo bu'aan galmeessinee akkasitti argamuun isaa baay'ee waan namatti toluuf waan jajjabeeffamuu qabuu fi hojii fuulduratti hojjennu keessattillee kan miiraa fi hamilee namatti uumu ta'uu isaatti.